Abbaa tamaam boogi booti haa corootuu gama. Maqaa abbaa amma maqaa abbaatiif maqaa akaakayyuutti dabalaate amma akaakayyuu. Abbaa tamaami baaboo giboo abbaa awaajii jara abbaa dhiqu qaccee jara laaluuti. Umurii keessan. Umurii moo? Ani beeku gaawwama jedhe dhaafi dhibbuma 10. Asii. Uffata baafadhu. Maal uffata maaliifan baafadhu? Ijoollee ijoollee haadha kun ijoollee na fuufaa jira. Akkana. Haadha kun. Ijoollee jira adiise. Namoonni sodaachisoo maal godhu barbaadu? Jira. Ol butaa harka keessan qabadhaa. Talaala jira ee. Loomi. Amma maal godhan fayyisaa jira. Dawaadha. Dawaa gara doktarii deemtaniitu Doktorii bira naqa. doktaratti mattu asitti. Talaala jechuun jechuun socho'ee kan kun. As takka harka keessan fuudhaati. Hafuura keessan ilaala. Amma na fayyisaa jira jechuudha. Filataa jira kaanii filataa. Fixuu. Nan ilaalan. Dhugamu ishee kun iddatti gaatiin fudhatama malee waan dhugamu miti ishee. Silaan keenya. Nan ilaala jennaan itti kenne malee doktorri. Kanaami ofii hunduma isaa anumatu dhugaa miti. Eega dhuguu dhuguu ta'e takka tuufi ceetan horiitti galaa. Kana mootaa'ee alhamdulillahi fayyeera. Fudhannee moo yoo galle hoo? Fudhannee moo galle Eetu burcuqqootti dhugaadha. naqannee. Wanta dhugamu miti. Waan afaaniin dhuganii miti ishee. Waan iddoo dhugaadhaan fudhatamudha. Kanattiin tuttuqina. Ilaamee doktor. Wallaahi horii namni naa galchu hin jiru. Maalalatti birceessanii luba dhuguudha miti. Dhugamuun jedhamu. Mannee birqaatii mallee si kala ilaanti kan gaatii kan dhugame. Anas immoo bichuu bichuu sina dhukkubaara yoon irraa dhugu. Wallaahi hin lolu. Wallaahi hin lolu. Kun sabbixoo kooti gisa keetti dheen gadda dhugeera. Dhadhaatii yeroo fixan isiniif baasna ishee. Hin turu ishee. Hin turu. Hin turu. Amma fayyee. Yaa sayyidi ambel karama. Yaa sayyidi ambel karama.